Ma'siyaanii fi diliin qaamaa fi qalbii irratti hamtuudha. Faantisii biyyaa fi hawaasa irratti mul'attuudha. Ma'siyaa fi diliin sharrii fi musiibaa harkiftuudha. Sababa ma'siyaatii fi diliitiin amriileen ni jajjabaatti. Risqiinis ni dhiphatti. Wanti siif tolallee ni onti. Namni dilaawaan sababa diliitii fi ma'siyaatiin ulaalee fuula isaa duratti cufamte arguuf ta'a. Ni deema gara hulaa naggadaa, ni arka hulaan naggadaa isa cufamtuu ta'uusaa. Ni deema gara hulaalee hojii, ni arka hulaan fuula isaatti cufamtuu ta'uu isii. Waan ilmi namaa amma itti jiraatu rakkoo fi hongoon waan tokko tokkoon jiraatu yaadarraa, cinqirraa, rakkoorraa, hiraarirraa, risqiin dhiphachuurraa, dhukkuboowwanirraa ittuu deebineewi sababa diliitii fi ma'siyaati. Ni ja'a Rabbiin jabaatee guddate. Fasaadni mul'ate. Anis Rabbittiin kakadha. Fasaadni mul'ate lafarrattis, bahararrattis, qilleensarrattis. Fasaadni mul'ate lafarrattii fi bahararratti waan harki namaa hojjateen. Ni ja'a Abu Hureyraan, balaan hin buutu diliidhaan malee. Balaan hin fuudhamtu tawbaadhaan malee. Jabeenyi cufti jabeenyaatu qaalii Rabbii keessa jirti jabaatee guddate. Namni jabeenya barbaadu jabeenyi cuftinuu Rabbiif tahaadha. Xiqqeenyi cufti xiqqeenyaatu Rabbitti dilaawuu keessa jirti. Lubbuuleen ni guddatti, ni kabajamti qaalii Rabbii godhuu keessatti. Rabbitti dilaawuudhaanis ni xiqqaatti. Saahibni dilaawaan mataa isaa gaqqabaadha. Gad aantummaanis isatti marfamtuudha. Yoo inni jabeenyaan mul'atellee xiqqaataadha namtichi dilaawaan. Ni ja'a Ibraahim bin Adham, Yaa Rabbi na buqqaasi xiqqeenya diliitirraa gara jabeenya qaalii keetitti. Dilaawonni xiqqaatoodha. Ni ja'a nagayaa fi rahmanni isarraa jiraatu. Xiqqeenyummaa fi gadaantummaan ni godhamte nama qaalii kiyya khilaafe irratti. Fati Tayyib, don't forget subscribe.